Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota Sa'aaduu Show, akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessanii? Alhamdulillah. Idil Mubaarak isinii jettee jirti Sa'aaduun. Asitti gaa lukkuu qopheessinee jirra. Asitti immoo biddeena qopheessinee jirra. Akkuma beekamu biddeenni xalabatu feenan isin nu birallee hin jira, isiniif xalabna jechuudha. Egaa daabbollee hojjedhe jira jechuudha. Akkuma beekamu daabboo bishaaniin hojjedhe hin bareeda. Baay'ee iddoo namatti tola, daabboo quality isaa eeggateedha. Asitti illee kunis kaa shitniidha. Shitnii hojjenne jechuudha. Kunilleen asii jira. Kunilleen mootuu bishaan jechuudha. Amma wajji nyaannaa, wajji dhoyinaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota hordoftoota Sa'aaduu Show, like, subscribe, share godhuudhaan Iidil Mubaarak isiniin jette jira Sa'aaduun keessanii. Egaa keessummaan qaba jechuudha. Har'a keessummaan kiyyaa obboleettii kiyya kan wajjin dhaladhe jechuudha. Fuula keessa laaluu hin jaalattu. Innaa mee dhaamsa qabdu kaa dabarsiif daawwattoota kiyyaa fi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh jennee jira. Hayyee, waan biraa hoo? Hayyee, baqa bagaa nagaan dhufte gara istuudiyoo keenyaa siin jedhaan illeeni. Istuudiyoo keenya kana baga nagaan dhufte siin jedha. Istuudiyoon keenya maxbakaa akkuma beektanii. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, bakkuma ta'anitti, bakkuma jiranitti isin wajjin jiraachuudhaaf waan qophaa'ee jiruuf kanaaf jechuudha. Egaa amma nyaata kanallee godhachaa, nyaachaa, bashannanaa, taphachaa, waliin booharaa. Iidil Mubaarak, warra baranaa kan bara hedduu rabbi nu haa taasisuu isiniin jedha. Egaa na faana turaan isin jedha, daawwadhaa, viidiyoo hanga xumuraatti daawwadhaa. Garuu dhugaa rabbi dubbachuudhaaf iida baranaa kan adda godhu obboleettii kiyyaatu na bira jirti xiqqoo. Hono xiqqoo obboleettii kiyya na bira jirti. Saalfatti, kaameeraa saalfatti jechuudha. Egaa ani kaameeraa maanii taheeti kan ani qarratsaa jiru jechuudha. Kaameeraa maaniin amma kaateeti kaa nyaata isiniif hojjeti jechuudha. Nyaata isiniif gooti jechuudha. Egaa kun illee asitti roosiidha. Hayyee, nyaata kana qopheessuudhaan waliin nu faana tura isin jenna, hanga xumura viidiyoo daawwadha. Iida baranaatti gammannee gammadaa musliimonni. Hayyee, daawwattootaa fi kabajamtoota warra baranaa egaa hambara heegeree rabbi nu haa bakka jirtan maratti nageenya warra umriin ture ijoollee baga Oromoo, ijoollee qaalii iida baranaatti kiristaanaa hin jenne, akkuma jirtaniin, akkuma amantii qabdaniin hundi keessanuu rabbii guddaa nuuf kadhadhaa. Biyya keenya biyya nagahaa, biyya jaalalaa, biyya barakaa rabbiin haa taasisu jedhaa rabbi keessan nuuf kadhadhaa isiniin jenna. Egaa akka jirrutti jiraannee maatii keenyarraa, biyya keenyarraa fagaannee maatii keenya wajjin dabarsuuf namuuf hawwii ta'a jechuudha. Hawwii kana rabbiin ittiin nu haa ga'u jechuudha. Ayyaana kamiyyuu, ayyaana musliimaa, ayyaana ijoollee keenya, ijoollee kiristaanaa, hundi isaaniitiyyuu guyyaa ayyaana kanaa akkuma akkitti dabarsinu jechuudha. Egaa hanga haalli nu mijaa'een anilleen obboleettii kiyya of biratti affeeree jira jechuudha. Akkasumas hunduma keessaniifuu haalli isinii mijatee yaada muraanni keessan isinii guutamee gara biyya keessanii deebitanii akka ሙባረክ ሙባረክ ለና ወለኩም ሙስሊም ሙስሊማቶች በሙሉ ሰላም አለይኩም ዒድ ሙባረክ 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 ለና ወለኩም ሙእሚን ሙእሚናቶች በሙሉ ሰላም ዒድ ሙባረክ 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 ለና ወለኩም ሙስሊም ሙስሊማቶች በሙሉ ሰላም አለይኩም ዒድ ሙባረክ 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 ለና ወለኩም ሙእሚን ሙእሚናቶች ዒድ ሙባረክ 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 ለና ወለኩም ሙስሊም ሙስሊማቶች በሙሉ ሰላም አለይኩም ዒድ ሙባረክ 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 ለና ወለኩም ሙእሚን ሙእሚናቶች በሙሉ ዒድ ሙባረክ ሙባረክ Isinii qophooftee dhufti jechuudha. Egaan illee daawwattoota kiyya wajjin maa hin bashannanne, maa hin booharree jedheeti kan dhufe jechuudha. Egaa obboleettiin kiyyallee asii bakka akka gaariitti na gammachiisaa jirti jechuudha. Kanaaf wal fakkaannu walii fakkaannu laasumaanuyyuu jechuu barbaadeeti. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin, Rabbi galanni haa gahu. Yaada muraate yeroo baay'ee yeroo yaaddu obbolaa kee, haadha kee, maatii kee arguudhaaf ni hawwite jechuudha. Yaa kan biyya garagaraa fagaateetiin jedhee hawwii kana itti gahuudhaaf guyyaa Rabbii jedhee hundinuu inshaallah hin guuttiif jechuudha. Rabbi isin haa guutu. Like, share godhaa, subscribe. Maashaallah, tabaaraka rahmaan. Maashaallah. Daabboon kennalleen kana fakkaataa daabboo duraanii irraa wanni adda isa godhu kunu amma qabe achiin qabeetillee baay'ee bareeda. Kun amma sirriitti bilchaatee ka'ee jira jechuudha. Mee gamaa gamana qabnee irraa achi kilaaf kenna achi qabe. Eeywa, akka itti bareedu. Maashaallah, tabaaraka rahmaan, maashaallah, tabaaraka rahmaan, tabaaraka rahmaan. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni bareeda jettee. Akkasan yaa habiibti tiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota Sa'aaduu Show, akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessanii? Ana birallee nagaa kooti jechuudha. Anallee daabboo qabadhee dhufee jira. Daabboon ka iidiiti. Qophii iidiiti jechuudha. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya, harka dhiqadheen dhufe. Harka dhiqadheen dhufe. Sooftidhaan goggoifadhee jira. Asitti immoo daabboon har'aa adda jechuudha. Asitti kuni madaabaraadha. Madaabaraa. Madaabaraa kanuma itti harceen duqqeetiin dhufu jechuudha. Kunoo isuma jechuudha. Asitti kun isaaniidha jechuudha. Okay. Kun isaaniidha. Bukoon keenyas kana fakkaata jechuudha. Daabboon keenya kan duriitirraa kan adda isa godhu, kan duraanitirraa kan adda isa godhu jechuudha. Duraan almuuniyeemii kanatti hojjechaa ture. Har'ammoo almuuniyeemiin nan barbaachisu. Almuuniyeemiin nan barbaachisu. Okay? Kanaaf daabboo kiyya akkatti bifa kanaan bukaattee baatee jirti. Amma hojjechuudhaaf qophiirra jira jechuudha. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota keenya, xiqqishoosii zayitii itti buufadhee dhufa. Irrumatti nan dhufa jechuudha ishee. Zayitii harkatti waan godhannuuf akka nun qaqqabanneef, akka nun qaqqabanne. Bukoon nama qaqqabata waan ta'eef. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa, kun daabboodha jechuudha. Egaa sa'aatiin keessanii qabattee dhufte jechuudha. Tole. Daabboon maashaallah, daabboon har'a kanatu baay'ee bareedaadha. Almuuniyeemii yeroodhaaf itti fayyadamaa kan turredha. Almuuniyeemii yeroodhaaf kan itti fayyadamaa turre. Daabboo kana daabboo kaan irraa adda daabboo kana hojjechuun jaaladha sirriitti. Beeku. Namoonni illee daabboon kun dasnu jedha, akkamitti hojjette warri jedhan ni jiru. Egaa bifuma kanaan hojjanne jechuudha. Bifa isinitti argisiisan immoo duqeetii isaa. Isinitti agarsiisedhe haalli naa mijaa'uu dide. Kanaan dura viidiyoo kiyya kan waraabe akkaataa itti waan itti dabale kana guutuu isaa isin agarsiisee jira. Akkaatuma faxaayira yookaan piizaa homaa homee itti hojjetan irratti ajiinaa piizaa ajiinaa jennaan isin bukkoo gizee bukkoo Afaan Oromootiin. Bukkoo xiqqeetii gizee faxaayira biyya Arabaa kan keessa faxaayira jedhamti. Akkuma isin hojjennutti bukeesse jechuudha isa kana. Okay. Kanaaf okay. Amma isa kana akkatti nan mura hin sirratti jechuu qurxii isaa irratti. Okay. Yeroo baay'ee akkatti daabboo kana hojjechuudhaan bareechifadha jechuudhaani. Isinillee mana keessa jirtanii tambaashaa fakkaata kun akkuma ambaashaati. Har'a kaameeraamaan illee nan qabaa. Kanaaf jechuudha kanatti viidiyoon bareedee isiniif bahaa jira jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota keenya iidiidhaaf waan qopheeffanne isin agarsiisuudhaan hayyee. Keessummaa qabna jechuudha har'a. Warra baranaa kan bira hedduu asumaanuu baga itti geettanii isiniin jenna. Inshaallah. Warra baranaa kan bara hegirii rabbi nu haa taasisu. Maaliif bakka jirtan maratti waan biyya keessanii daabboon biyya keenyatti beekamaadha. Marqaan biyya keenyatti beekamaadha. Uno argisiise uno bishaan akkatti danfaa jiru as laalladha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Amma bishaan kana keessa gakkaa'uudhaaf qophiidha jechuudha. Tarii bismillah ani hin beeku. Madaabaraan kun waan inni ta'u yaa hin beekamu. Har'a adda jechuudha hojiin ani mooyaatti baase. Eewa amma kuni madaabarichi illee sila akkana gabbuu qaba jechuudha keessa. Bifa isaatti muruu qabna turre. Asirraan kan qilleensitti anam irraa mura kana irraa mura akkatti irraa mura kanas irraa mura asirratti jechuudha maqasii fudhee irraa mura maaliif jedhe qilleensi asiinin as laale asitti qaqqabamee bakka kan hin mul'atame asiin bishaan danfaa jiru kun akka istiimaa as gubbarra gala jechuudha. Okay, akka istiimatti bilchaataa jira amma atilleef ifataa jedhee yaada yoo duraa isa kana hojjettee kan beekin taate bifa kanaan hojjenna jechuudha nama jirte. Okay. Ni bareedadhee yaada. Inshallah. Kun warqeedha jechuudha. Silaa warqee jechuudha. Warqee kan baala warqee sana isaan osoo hojjette baay'ee tokko bareeduu hin dhabu. Yaani Biyya kanatti hin argamu waan ta'eef madaabaraa fayyadamte. Madaabaraa Itoophiyaatti illee ni fayyadamu. Bishaan daabboo bishaanitti irratti almuneemiin hin jiru baay'ee almuneemiin mooyaa kiyya akka itti an baase jechuudha. Si galee garuu namoonni hojjetan warri hojjetanii akkatti hojjetanii beeku. Si galee. Madaabaraanis immoo kan laslaasaa kan biyya keenyaa miti jechuudha. Amma itti qadaanna jechuudha. Kun qadaanni isaa kana kana itti qadaanne jechuudha. Wallaahi illee haalli naan mijoofne.